dhaan baddaa gammoojjiin xiqqaa guddaan akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota madda nageenyaa nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa bakkuma jirtan maratti sinaa gojjechaa oduu kan isinitti himu waanuma sabaati. Jalqabarratti oduu gaddaa abukaatoo hidhamtoota siyaasaa Oromoo keessaa tokko kan ta'e Abdul Jabbaar Hussein du'aan addunyaa kana irraa boqotan. Abdul Jabbaar Hussein magaalaa Adaamaa keessatti kan ajjeefame yoo ta'u ammaaf qaamni isa ajjeese addaan beekamuu baatus hayyoonni Oromoo garuu nama kana mootummatu ajjeese jechuun dubbataa jiru. Maatii fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Reefkee Abdul Jabbaar Hussein guyyaa har'aa magaalaa Adaamaa bakka hayyoonni Oromoo hedduun wal gahanitti awwaalamee jira. Hayyoonni Oromoos awwaalcha isaa kana irratti waa sadii dubbatanii jiru. Tokkummaa jabeessuu, kaayyoo isaa galmaan gahuu, ilmaan isaa cinaa dhaabbatuu jechuun ergaa dabarfatanii jiru. Ajjeecha Abdul Jabbaar Hussein ilaalchisee dhaabbileen Oromoo gadda itti dhaga'ame. Aabaa ofii kaafaa'oon ibsa baasan. Ibsa gadda du'aan boqochuu obbo Abdul Jabbaar Hussein ibsa aabaa'oo hagaya 12 bara 2021 aabaa'oon baaseen obbo Abdul Jabbaar Hussein du'aan boqochuu isaa yeroo dhageenyu gadda guddatu nutti dhaga'ame. Abukaatoo fi gorsaa seeraa kan ture obbo Abdul Jabbaar Hussein hagaya 11 bara 2021 magaalaa Adaamaa keessatti lubbuun isaa darbite. Obbo Abdul Jabbaar Hussein quuqama saba isaaf qabuu fi ogummaa isaatiin hidhamtoota siyaasaa yeroo dheeraaf gargaaraa ture. Itti dabalees akka seerri hin dabnee fi namni akka seera malee hin hidhamne, hin adabamnee fi hin ajjeefamne falmaa yeroo dheeraaf gochaa ture. Kunis kabaja mirga dhala namaaf qabuu fi quuqama saba isaaf qaburraa kan ka'edha. Obbo Abdul Jabbaar nama hamilee jabaa obsaa fi murannoo qabu ta'uu isaa dalagaan abukaatummaa utuu abdii hin muratinii fi hin nuffin yookaan hin hifatin bara dheeraaf gaggeessee gahee guddaa uummata isaaf kennuudhaan mirkaneessee jira. Kanaafis obbo Abdul Jabbaar quuqama saba isaaf qabuu fi fedhii mirga dhala namaa kabachiisuuf qabu hojiidhaan kan mirkaneesse fi haga du'aan boqotetti utuu kaayyoo isaarraa hin maqin saba isaatiif ogummaa isaa kan gumaache fi waan danda'ameen tajaajileedha. Maatii isaa qofa utuu hin taane uummata Oromoo hundatu sabboonaa cimaa tokko dhabe. Aabaa'oonis gadda guddatu nutti dhaga'ame. Obbo Abdul Jabbaar bilisummaa uummata Oromoo fi kabaja mirga dhala namaa ijaan arguu baatus kaayyoo fi akeekii inni umrii guutuu itti dadhabe firii argatee Oromoo mirgi isaa akka kabajamuu fi seerri dabe akka qajeelu shakkii tokko hin qabne. Akkaataa du'aatii isaati fi maaliin akka lubbuun isaa dabarte hanga ammaa waan beekame yoo hin jiraannellee yeroo dhiyoo keessatti maatiif ibsama jennee abdanna. Maatii firoottan hiriyoota isaa fi hidhamtoota siyaasaa inni tajaajilaa ture hundaaf jajjabina hawwina. Qabsaawwanni kufa qabsoon itti fufa jedhe aabaa'oon. Kanumaan walqabatee Koongirasii Federaalawaa Oromoo irraa ibsa laatame. Duuti muka abbaa ofiiti garuu duuti obbo Abdul Jabbaar Hussein guddaa nu gaddisiisee jira. Abdul Jabbaar Hussein fira gaafa qannoo yookaan gammachuu qofa osoo hin taane kan gaafa rakkooti. Keessumaa bara 2008 irraa jalqabee hanga lubbuun isaanii darbe kanatti obbo Abdul Jabbaar lammiilee Oromoo mootummaan abbaa irree hidheef abukaatoo ta'anii dhaabbatanii falmanii jiru. Obbo Abdul Jabbaar Hussein abukaatoo ta'anii dhaabbachuu qofa osoo hin taane kabachiisuu olaantummaa seeraa keessatti shoora mataa isaanii taphataniiru jedhee amana kafaa'oon. Lubbuun darbuu isaaniitiif gadda guddatu nutti dhaga'ame. Ibsa maatii firaa fi firoottan isaanii akkasumas hawaasa Oromoo beekaa qaroo kana dhabeef obsaa fi jajjabina hawwina. Waajjira Koongireesii Federaalawaa Oromoo oduun dabalataa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Mootummaan naannoo Amaaraa Tigraay yeroo cabsine deebinee kamisee cabsinaa jedhe. Mootummaan naannoo Amaaraa Agenye Tashaager eebba milishoota guyyaa kaleessaa daseetti gaggeeffame irratti humnoota isaaniitiin hamilee horuuf jecha yeroo Tigraay cabsinee deebine kamisee cabsinee shawaan silumaa keenya waan ta'eef naannoo keenya to'anna jechuun walgahii irratti dubbatee jira. Jiraataan walloo magaalaa baatee irraa achitti argame tokko maaliif akkas jechuun barbaachise silaa nutis kamisee irraa dhufnee wanti
nuti dufneef walaun taane diina keenya irratti duuluudha jechuudhaan yeroo gaafate agenyeu gaafii akkasii hin barbaachisu lamu waan akkasii akka hin kaafanne jechuun gurbaa baate irratti achi dhaqe kan afaan qabachiise. Loltoonni hedduunis kan leenjiif achi dhaqan yeroo leenjii xumuran gara godina Walloo gadi deebi'anii daangaa isaanii eeggataa jiru. Garuu jarri kan dide gara lola Tigraay sin ergina jechuun yeroo itti himan jarri Oromoo diduun namoonni hedduun badanii gara kamisee deebi'anii jiran jechuun maddeen keenya kun madda nageenyaatti himan. Walloo bulchiisa magaalaa kamisee keessatti kaabineen bilxiginnaa jaarsolii fi qeerroo walii gahii yaamuun biyya keessan eeggadhaa jechuun yeroo gaafii dhiyeessiteef uummanni jalaa callisee deebii laatuu fi yeroo didan maali rakkoon keessan maaliif cal jettan silaa yeroo amaara loltan namni tokko manatti waan hafu hin fakkaatu juntaa maaf biyya keessan irraa eeggatuu diddan jechuun gaafii dhiyeessaniin cal jedhan uummati ammas dhuma irrattis. Yoo nurraa ari'ee fi sodaa qabaattan harka keessanii abbaa dhiiraa godhaa dura taa'aa qeerroo godhaa nuti sin gargaaraa jechuun gaafii isaan dhumaa yeroo dhiyeessaniif uummanni keenya hin jedhu yoo uummanni keenya nuuf fudhate nutis diina kamuu lafa keenya irraa hin eegna jechuun ofirraa afaan qabachiisanii waltajjii irraa deeman akka maddi keenya kun jedhutti. Yeroo isaan deeman kaadireen gadi teessee marii akkas jedhu wal mari'atanii jiru kan nuti taphachaa jiru bulchitoota ganda gandarraa jiran waan ta'eef isaan irratti tarkaanfii fudhatuu qabna jechuun marii godhanii jiru. Bulchitoota ganda ta'ee kanneen biroos kan uummata keessan quuqama qabdan yeroo ammaa kana akka of eegdan maddi keenya kun ergaa dabarsee jira. Bilxiginnaa naannaa jiillee dhumuugaa biyya kufaa jirtu kanatti dhimma bahuun. Xurii ofirraa miicuuf jecha namoota hedduu sirna nama nyaataa kufuuf deemu keessatti muudama hangoo garagaraa muudaa jiraachuu beekame jiraattonni aanichaa waan kana akka itti gaabbine akkas jechuun ibsataa jiru. Aanaa jiillee dhumuugaatti bulchiisa magaalaa sanbatee ijaaruu jiru sa'an keessatti warra kaleessa biyyaa fi lammii nyaataa ture akkasumas amantii kan olmaa fi uummata burjijjeessaa ture duraanis afayaa'ii ture kaasee ammas magaalaa irratti muudama kennee fi afayaa'ii godhe ishee Umar nama jedhamu jechuun maddi keenya kun nuuf himan. Sosochii waboo kutaalee Oromiyaa keessatti sirna nama nyaataa PP irratti gaggeessaa jiru kanatti mootummaan bilxiginnaa sodaatuun Oromiyaa lixa bakkoota hedduutti tajaajila neetworkii addaan kuucituu barame. Lixa Oromiyaa bakkoota hedduu keessatti guyyaa har'aa hagayya 12 bara 2021 irraa qabee tajaajilli neetworkii addaan citee jiraachuu maddeen sagalee qeerrootii himan akka gabaasaaleen bahaa jiru. Mul'isutti godina Qeellam Wallaggaa lixaa fi godina Horroo Guduruu aanota hedduu keessatti interneetiin adda citee jiraachuu beekame. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo oduu biyya keessaa kana fakkaata oduu biyya alaa Sa'id Dawwee waliin turtii gaarii. Oduu biyya alaa keessaa immoo koongiraansiin Biraazil miseensa abbaa warraa ajjeesuun himatamteera. Koongiraansiin seeratumtuu abbaa warraa ishee ajjeesuun himatamte akka ariyamtu sagalee kenne. Faarfattuu warra wangeelaa fi paastarii kan turte Fooldirees Dii Saawuzaa boodarra gara siyaasaatti galte dhimma kana keessa harka akka hin qabnes dubbatte. Abbaan warraa ishee namni ganna 60 Fooldirees Dii Saawuzaa mana jireenyaa isaanii Rio de Janeirootti Daal Al Sartiitti dhukkaafametti ajjeefame. Abbootiin alangee namni kun haadha warraa saadhaan ajjeefame jedhu. Qawween ilmi ishee guddifachaan bitteef ajjeeftas jedhaniiru. Abbaan warraa ishee waliin ijoollee 55 guddisuun beekamu baay'ee isaaniis guddifachaadhaan fudhatan. Miseensonni koongiraansii 437 ta'an Fooldirees Dii Saawuzaa naamusa paarlaamaa eeguu dhabuun akka ayyamtu sagalee kenne. Miseensota 7 qofattu morme 12 ammoo sagalee hin kennine. Sagaleen himannaan erga irratti banamee waggaa tokko booda kenname. Akka heera Biraazilitti miseensonni koongiraansii akka hojii isaanii idileen alatti himatamuurraa bilisa jedhuun himatamuurraa walaba turte. Sagaleen miseensa koongiraansii ta'uurraa ishee ariisisu kenname kun akka isheen to'annoo jala ooltu ulaa bana jechuudha. Ajjeechaa Muhammad Gaddaafii fi booda waraanaan jeeqamaa kan turte Liibiyaa keessatti waggoota hedduuf waraanicha keessatti hirmaachaa kan ture dhaabbanni lola Raashiyaa eenyu akka ta'ee fi hojiin isaa ifa ta'e. Gabaasa qorannoo BBC'n gaggeesseen odeeffannoon argame dhaabbati kun Waagneer kan jedhamu yoo ta'u qabeenyummaan isaa dureessa Raashiyaa tokko waliin hidhata qabaachuu akka malu argate. Bu'aan qorannoo BBC dhaabbati loltoota waraanaa waanga'e waraana waliinii Liibiyaa keessatti hirmaannaan isaa hagam akka ture ifatti baaseera.
Koranna kana bura kan te tablet computer Samsungi bade ture argame kondalota basasa Libya tin BBC kenname tabletin kun sensota gartu humnota Wagner baka arraturon jala bade kan argame ota ukesa ode fanno wan ijo argamunsa biragamer fakkenya makan hin atto Russia nama jesan kanne Libya kesa turan ajajon warana makai citi bitame shale warana fe ode fanno warana barbaiso dadaf kesa kan qabate tableti kan arratti gusti me shale warana ibsaman argaman kan Russia qofa Kesatu mishamani fi biya kan bira kami yura kan bitamun dan denya katan koran non kumbira ger. Rasia lol toto da abata wa garwalin hidata hingka buje cun altet. Misen sigare mafia video nyata bilcesu matan sen kaba me goni hote Rwanda butamu Rwanda an altet. Abban ni lol tumma kun e nyuman saja kaba kan daga me kala kausa ropate bara kumala mafkur afurtur. Yero sana tiyu kure ni rafato kubar ban nije cun gartule rasia lola turanif gar garsa me shale warana da abata ken nutur. Sana boodat abbati loltota kum makaan isa Russia, Mozambique, Sudani fi Republika Giddugaleessa Afrika keessatti irra deddeebiin ni dhagaama ture. Gartuun loltota qacaramanii Wagnariif hojjetan jalqaba Libya keessatti kan argaman bara 2019 yoo ta'u yeroo sanitti humni gartuu kanaa Libya kan seene ajajaa waraanaa jeneraal Khalifa Haftar gargaaruuf ture. Yeroo sanatti Haftar mootummaa Tripoli dhaabbata mootummoota gamtoomaniin deeggaramu fonqolchuuf yeroo itti haleellaa eegalee tureedha. Dhaabbanni gartuu loltoota Wagner baay'ee iccitiin isaa socho'aa akka ta'e ni himama. Ta'us garuu BBC loltoota kanaan dura dhaabbatichaaf hojjechaa turan quunnamus odeeffannoo sassaabeera. Namoonni lamaan kun Wagner namoota akkamiin akka qacaruufi tasumaan sirna waraanaa akka hin eegne akkasumas hammeenyi isaa hammana kan hin jedhamne akka ta'e ifatti ibseera. Loltoota Wagner fakkeenyaaf hidhamtoota yookaan boojiyamtootaaf nyaata kennuun barbaachisaa miti jedhanii waa yaadaniif ajjeessuu isaanii filatu jechuun loltoonni dhaabbatichaa duraanii lama himaniiru. Eenyuu gara hidhamtoota guyyaa guyyaatti guutuuf fedhii hin qabu jechuun loltuun duraanii ni tokko BBCtti himeera. Ragaa ba'umsi kanaan dura BBC Arabic gabaasa baase waliin kan wal simudha. Liibiyaa keessatti namoota nagaa beekaa ajjeessuun akka mala waraana tokko tokko filatamuu erga eegalee tureedha. Gabaasa kanarratti ragaa ba'uuf kan dhiyaate lammii Liibiyaa tokko waraana keessatti yeroo firoonni isaa ajjeefamanitti innis kan du'e fakkaatee ciisuun dhokotee waa suukanneessaa ijaan argee ifatti himee ture. Ajjecha kanas nama maatii lammii Liibiyaa irratti raawwate BBCn adda baasuu danda'eera. Namni ragaa ba'e biraan loltuun mootummaa Liibiyaa tokko loltoota Waagnaariif harka isaa erga kennee booda gara isaarraa si'a lama rasaasaan rukutamee bakka ajjeefamee himeera. Tabileetiin Samsung harka BBC galeeru loltoonni qacarrii Raashiyaa kun akkamiin naannoo namoonni ragaa nagaa jiraatanitti boombii akka awwaalan odeeffannoo kenneera. Akka seera waraanaatti boombii utuu mallattoo hin kaa'in bakka namoonni nagaa jiraatanitti awwaaluu yakka waraanaatti ilaallamee kan hirmaachisudha. Tabileetiin kun tibba Tripoliitti bara 2020tti loltuu Wagner baqaarra kan ture akka gatee deemetti tilmaama. Odeeffannoo tabileetichaa keessatti argame keessaa kaartaalee waraanaa loltoonni Raashiyaa kunneen wirtuulee isaan itti lolanii fi ajajan keessatti argameera. Dabalataanis akka bitamaniif meeshaalee waraanaa adda addaa ta'an tarreeffamanii gatii isaanii waliin kan kaa'aman yoo ta'u meeshaaleen waraanaa kun hundisaa Raashiyaa keessatti kan oomishamanidha. Tarreeffama fuula 10 irratti kaa'ame kana keessatti taankii 4 qawwee kilaashinkoofii 100 lakkaa'amanii fi raadaaroonni bitamanii akka dhufanis kaa'amaniiru. Loltoonni qacarrii Wagner tarreeffamanii bittaa meeshaalee kana yeroo ilaallamu lammiin Raashiyaa Dimitrii Yutkin harka keessaa akka qaban kan mul'isudha. Dimitriin waajjira basaasaa Raashiyaa keessatti nama ijoo kan ture yoo ta'u dhaabbata loltoota qacarrii kana akka hundeessanitti yaadama. BBCn Dimitrii argatee haasofsiisuuf yaaliin taasise hin milkoofne. Odeeffannoo tabileetichaa irratti argaman irratti hundaa'uunis maqaan Vejene Prigozinii jedhus ilaaleera. Dureessi Raashiyaa kun hiriyaa dhiyoo Puutin akka ta'an ni himama. Dhimma kanarratti BBC waajjira haajaalaa Raashiyaaf gaaffii dhiyeesseef deebiin kennaa mootummaan Raashiyaa Liibiyaa keessatti nagaan akka ba'uuf hojjechaa jira kan jedhudha. Odeeffannoo tabileetichaa keessatti argame sobaadha jechuun haaleera. Dhaabbatichi Wagner Raashiyaa biyyoota biroo keessatti fedhii siyaasaa qabaattuuf deebii waraanaa dhaabbata kennuu akka ta'e hojjetaan duraanii dhaabbatichaa maqaa isaa akka himamu hin feene BBCtti. Miseensa dhaabbatichaa kan taasifamanis hojii dhaabeessonni beektoota waraanaa fi sabboonummaa Raashiyaa irratti hundaa'uun namoota loltummaa tajaajiluuf fedhii qabanidha. Egaa hordoftoota keenya odeeffannoo guyyaa irraa qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Waan nu waliin turtaniif nagaan turaa.